يقبرون ما خيس الدون هيوني خيني ما يقبرون ما خيس الدون كبسا ونخفا كبسا ونتفا أدوي في الأباسة ألابا نما قد بوسا تيسن أو الباسة وزو جاني بلو مالا ألابا إيش غافسا سلا للا تشوباتي بدلا في قلتو غافسا أمان تيسلا غند بروكوتي سوكي تيسلا إرسي جرتيني سينجا آجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وردوتو طالب خبرين توت أم خانوس أكيو بلين كي ليك قبضني في قبضني كيس ميري قبضن أبدي كبا أنا تنقى خيسو ما تكان كبا ديسين يدو في تنقى هجانون دير ببيه رحا سبلسو هدو فولا سوشيال ميديا خناقو بالاوان قد خناو جين دمو تجرتو خولاني سلينا كيس يادن أبدي كبا أرغا أبدي خناو نيار كميف وما جالو برا تفتا كيسيني فاسويني وان أمي سيني وجين قد شورا فرفني عانيس كان أكمان بيتا نبتي كوميدي للدراما لي وان الدادة تنس في كوبيسا توري أما دو ما جالو تيف نمو تورا بمني قد در جرا قد دو ميسار جرا بوما إسا باسو داف تتافتشا جرا يادا وجين معرف جنن بي يلا جرا چوبانان أسمتو تتافني سغلي دينيا بيادان والبرا جرا نسينجا أكسمت سنفو سيني دياني وبليانكي أكا نغي قبدن أكا فيا قبدن الدين كبا isini sirka jirtani ga akka taabachaa yaada waa hundaa nu eessa kutanii isa dhabamanii jirtanii nu yaaddan abdii qabna akka nu jaalattanii beeyna akka nu abdattanii beeyna nuti isin jaalanna isin abdanna nuyi dabalaa isinii qabna isiniin jaa akkasiitii mustariyaan durame haasoo qabdu isin afaasoo itoo inintis fuudhaan itti fufa. Mashaallah dubbintan yoo dubbeekaatii Allahu Akbar azaarif jiranidha. Akkasigaa obboleen kee biyyee jirtan keessaa qeerroo akkanii fi simbiyyeertan hunda keessaa qabsaa'uu jirtan akka simbiyyeertan hunda keessaa oromummaa keessan ibsuu jirtan akka simbiyyeertan hunda keessaa dhiiga keessan qaa amma dura galaafatamee fi qaa ammallee itti galaafatamuu jiruu fi hayyoota keenya qamanii hidhaa jiruuf isin falmachuu jirtan abdiin isin irraa qaban hundi ilmaan oromoo abdii walirraa qabnaa jechuun bakka jirutti oromummaa keenya ibsannee qeejanu baasee ija itti baasnee qajacha lama nuunjee afurii shan jenneenii ilma namaa kabajuun hin baastu yaa oromoo nama hin kabajina namni amma dura kabajanii ilaan qaarraan tana keessummaa isin dhufeessin ragala wallaalee warraan tana mataa isin gubbabbeeti ilmaan keessan fitu jira sirna durkaa harma ayyootii keenyaa mure harka dargaggeessa keenyaa harka irraa mure miidha irraa mure. Sirna san isinirra deebisuu jira sirna san hanqa isinirra deebi'u obsitanii hin taa'ina akkuma alabbaatan kana bilisummaan mana galaa qabsaawaan ni hufa qabsoo irratti hufa yoo qabsaawaan tokko isin jalaa hufallee yoo kakkaa caalu kun isin jalaa hufallee yoo kakkaa caalu kun isin jalaa fuudhanii ija isin jaamsanillee iji teessan isin hin jaamin itti fufa qabsaawaa qabsoon teessan ammallee itti haafuftuun ja'a gonkumaa akka isiniif duban deebine abdiin qabu warri ammoo isin sooshaal miidiyaa gubbaa teessanii nama kakaastan jettan dhiifamaa wajjin ilmaan oromoo bakka jiranii hamilee nama godhanii bakka jiranii waan garaa ifii keessa jiraa yoo gabbaa'anii biyya namaa keessa jiraannee baafachuu hin dandeenye yoo hara xiqqaa kanaan hin baafanne hara sooshaal miidiyaa kanaan hara baafannuun hin qabnu saniifuu gonkumaa usaa jechaa waltanis abadan nuti numaa hin usnuun ja'a saniifuu yaadaa ati qabdumee dabarfadduu hordoftoota. Ayyoo hordoftoota uumakaanus akkuma isiniin jettetti waan gaarii isinii dabarsite wanni na jechuu barbaadu nuti kun sagaleedhaan lallabnee sa'aatii 24 wanni sooshaal miidiyaa irra teenyee lallabnee sagalee uummata keenya taa'aa jiruuf akka uummanni keenyaaf jajjabeessee wal bira dhaabbatee waliif gargaarsa ta'ee waliif. Irkoo ta'uufii jechuudha. Irkoo walii taanee bika jirutti gargaarsa walii taanu, bika jirutti haa walii dhaabbannu, bika jirutti haa walii gallu, haa wal dhageeffannu, haa wal caqasnuun isiniin jaa, wal dhageeffadhaa walirraa fudhadhaan isiniin jaa. Maaliif jennaan walii galtee yoo qabaanne yoo walii dhageenye waan nu hundinuu harka nu galti. Yoo walii galtee hin qabaanne yoo hin caqasne faayidaa waliif hin qabnu obboleeyyan kiyyaa. Kanammoo abiyyoota baana kana agartanii hafunyaantis ta'e kana. Abiyyoota baana kana agartee hafunyaan distii kana ishaa allaa akkaan taatu akka malee hin taatu haqa isaa haqa keenya irraa fallaa haqa ilmaan oromoo irraa fallachuu teenya isa hin awwaala ni beeytanii akkuma inni kursii irra taa'u jiru sanitti akkasuma kursii sanii haadarratti hidhanii akkasuma biyya inni irra jiru sanitti akkasuma keessa kakkaan maaliif akka dhaabbatee akkasuma goggogee hafe hojjechuu ciisinsan kakkaananiif akkasaasan azzabamuu qaba azzabamee qaceellotti azzabamee akka duniyaan tun taate maaliif uumamaa hanga jedhamuuta kagartee arguu qaba jechuudha.
kananin akkanaatu isee hin baastu ilmaan qeerroo keenya dhiiga isaa dhugaa beekaa keenya nu jala ajjeesaa giza nuti bilisoomne illee gammannee bilisummaa harkannee jee bikka namni keenya dammaqaa jirutti nama keenya onnee keessatti ajjeesee nama keenya ajjeesee lafarraa bikka fixaa jirutti nuti bikka kanatti ayyee isa kana ciisinsaa kan nuuf dhiisi bikka inni ciisinsaa miti silaa fannisnee. Akka jalaa oltuu qabnaa bisa silaa fannisuu qabna fannisnee jalaalaan akka qixaaxamutti akka addunyaan tun maaliifin na uumamtee maaliifin akkana godhee jee hanga haqa hin murteechu maaliif jennaan ni gubanne namni gubate waan godhuuf waan dhiisu hin beeku gubannee jirra yaa ilmaan oromoo walumaan harkaa jirra saniifuu akkanaa kana ajjeesnee ciisinsa kanninaaf abadan isa ajjeesuu mitiin isin hin jee fannisneetuma gaafa agartee hundi keessan waan garaan isin gubate irraa kafalattan. Ajjeessanii takka laal qaama isaa kan laal qawwee oromoon bitatte guutuu isarra fixeeti eegas booda haaree takka baanee bitannaan isin hin jee isinii galee kamataa baxxee kana wanni mataa isa baxxise reediyoon uummata baatee jala deemuu nagartee bikka inni keessa ture hin agarre footoo isaa tapoosti godhan wanni inni walitti qindeessaa ture wanni dhaabbate inni walitti qindeesseeti uummataaf kanna nyaata godhaaf disti godhaaf isinii galee diqaalaadha. Diqaalaan sibiilattuu harma godhamu gortii jechuun gawwaadha. Uumaan beeku namtichi. Uummanni bilisatti naannoo isaa jala siiqee tuqee kana godhees haya jeetu amanaa jechuudha. Waan uummanni jiru. Nuti amma silaa isaa harkannee jala siinee abiyyii keenya akkasii abiyyoota akkas jennee nu amana. Inni maaliif naddoodha? Haa naddoo sharmuunni kamiin dhalaan sharmuunni bikkuma jeetu akka feetan taatu akkas jechuudha. Gawwaa akkas jechuudha. Gawwaan gawwichi kana. Kun kasilaa biyya gurguree deemu garuu namatti gurguruu dhabe namarraa bitatuu dhabe eenyurraa bitatare warri bilchiqinnaatis akkuma inni bulchee uummata gabroomsuu kana malee irraa bitachuu hin danda'a. Oromootti arganii jechuudha. Isinii galee inshaallah akkaan taatu akka malee taatu dhiiga keenya bikka jiru ni baasnee ilmaan oromoo isinummaa ammee garaa keessan timaatiin hin ta'ina akka hanga duwidaa garaan hin jabaatu san dhugaa seena garaa keessanii dadhaa jabeessaa. Dhugaatti himaa du'aa jirraa oromoon teenya dhumaa jirti obboleessi kiyya dhumaa jiraa obboleettiin tiyya du'aa jirti eessaan narraa rafaa jee dammaqii oromoo bikka reeteessuuf irratti muugini if dhageeffachaa deemu bikka jirtutti siigalee nuti biyya jirru hunda keessaa maaliif akkana lallabnee sagalee isinii taana ni beektanii akka isin bikka jirtanirraa jajjabaattanii dhiiraa dhalaan dadargaggeen hanga qabtanii wal bira dhaabbattanii maaliif jennaan. Isin dhagaadhaan loltan dhagaan maal nama godha uummata nam lama firii lamaan sansa namni kudha takka kudha lama haadhumu akkasitti dhiyaatanii harkaan isaan wanni amanan sibiila sani sibiila harkaa funaan uumaa humna hin qaban. Walitti kana waan goggoitu kannaa fi garuu humna hin qaban uummanni sibiila hin amanin abiyyoot kamataa xaasaati mataan xaasaa namtichi laal ispoortii dalagaa waan adda addaa dalagaa saniifuu sammuun isaa dhuftee jirti. Namni sibiila fuudhu halkan sibiila fuudhe galgala amma siin gabbatu hin agarre borceen baasu maaliif jennaan sibiila fuudha wanni inni nyaata osoo itti korti sammuun isaa dhuunfaa deemti jechuudha. Waraasa wanta qabdaarraayyee. Sibiilli sammuu gisee inni sibiila asii harkaan fuudhaa deemi inni asii sammuu hiikachaa deemte jechuudha. Hanga duraan ilmi namaa hanga duraan oromoo yaaduu hanga duraan yaaduu sanuu biyyoonni yeroo asii hiikachaa deemu dalaguu ni dhiisa gisee biyyoona takka waan takka irraa eegu jirtu akkam qaamni wanni hunduu wal gadhiisaa deemu inninis lakkuma ispoortii dalaguun borceen baasu qabiyyiidha namni tokko kursii irra taa'u ni idaa deema. Amma mallas akka miidhaa addeemu yeroo takka miilaalaa ilma namaa haa aangoorra jiru kan lakkumaa aangoorra bahuun borcee baasee iddaa deemu inni shabaaba taa'as huccus waan adda addaa huccuu wanni uffatee shoodi maaliif akkas ta'a galgala ispoortii sibiila fuudha sammuun asii biloonni ni hiikamaa jechuudha wanni inni nyaatus waan viitaaminaa ta'uu ni mala wanni akkasii wanni inni jechaa jiru ispoortiin jenne maaliif ispoortii qaama keetiin sossootee dareeta inni sibiila fuudha sibiilli gisee. Warri ispoortii
jabeeyta ni jirtan garuu ispoortii hin janne ispoortii maqaan dhoonni sibiilaan jee sibiilli ni ulfaatan lakkuma ulfina kana fuudhaa deemtuuni wanni inni nama yaadaa dhufu sun ulfina sibiilaa san malee ulfina namaan beekuu jechuu ulfina namni tahaa jiru kun ulfina oromoon tahaa jirtu kana baa oromoon baachaa jirtu hin beeku inni sibiila akkasii fuudhu saniitu itti ulfaate sirma yaadu jiraa jechuu isinii garee wanni jechuu barbaade ispoortii hin janne sibiila fuudhu namtichi sibiila fuudha qaamni isaati isin gabbatu sanuma. Mita ka borca hin qabu inni akkasuma taabe kuma san ta'a jechuu ulfina namaa hin beeku ulfina sibiilaa malee jechuu fadeeti sammuunsaa irrattee jirti gaddeemaa deemti biloonni hiikkatee jira hankuma dur lama yaadu sanuu yaaduu ni dhiise hankuma duraan oromoo yaadee akkana jee ol bee dubbatu sanuu dubbachuu ni dhiise maaliif wanni inni yaadaa jiru yoomaan gabbaa dheengadda gisee huccuu wanni dhaabbatee dhufee akka namoonnitti wanni gubbabbihee afaan amaaraatiin ol bee haasawu sun. Inni maal ifa agarsiisuu dhufe bas yaani jeenaa akkana ifa agarsiisu tokko agartee san jechuudha. Gisa sanuu inni ispoortii dalagee silaa namni itti yaadee itti rafeeti warra waan albee wal xajjii gubbaa maaliin dubbadaa jee dhufa. Inni garuu ispoortii dalageeti takki immoo huccuu san nu agarsiifachuuf dhufe takkaan uffannee miree takkaan uffannee kanaan ifa agarsiisuu dhufe jeeti akka namoonni itti ifa agarsiisuu dhufe jechuudha. Nuti waan inni har'a bare kana. Dur isa dura barree mahaddaa jala bulfannee jechuudha waan inni irra warra xajjiirra ol bee haasawu kana duraan xiinxallee mahaddaa jala bulfannee qabna nuti waan inni haasawu kana qubna gariirra keenya hin beeknu jechuudha sani wanni namjechaa jiru jechuudha abiyyi biloonni irraa hiikkatee jira biloonni hiikkate sammuun isaa akka waan biloon akka hiikaa jiranii hiikamaa jirta kan. Sammuun isaa bika kanaan dhoqqattee jirti ilaala harka waliin shukkumsisaa bulaansiidha. Wanni shukkumsisaa buluuf mataa kana atuu gisa si dhukkubee kutakutakka laala Oromoon naaddeessa mooliiru. Jechaati jechuudha if shukkumsisaa bulaa jechuudha waan shukkumsisaa buluuf mataa bika kun ilaala gad dhoqqattee jirti maaliif akkanaaf godhaa bulaa jechuudha. Gisa kana qabachaa bula bika kun nama diimattee dhoqqatti sammuun tun lakkuma keessattuu seerrachaa deemti jechuudha. Sagalee nuti ilma namaatiif akka sagalee taatu jirru kun inni nuuma harkaa nuuma dhageeffata. Gisee nu dhageeffate kana dhiiruu yoo humna dhufanii dhiiruu harkaan kanneen irraa faayi dhiiruu yoo humna gabbu'anii tokkona harkaa hin bulamu hin bulu jecha ifirra dhageeffachaa bulaa jechuu abiyyi. Ammaas gamanumaan intala takkaan qaba intala lafitti agartee isin Itoophiyaa yoo ta'in afaan Amaaraan haasa'inaa Itoophiyaa yoo ta'in afaan Amaaraan haasa'inaa gabbaa haati afaan Oromoo afaan Amaaraa yoo qabaanne Itoophiyaa yoo taane afaan biroo uummaddaa jettee afaan biroo uummanni addee afaan Oromoo qashtii kan hin muramne kan hin cabne kan hin kufne qabna si'a galtu agartee afaan Oromoo afaan Amaaraa haalee nu dhufe afaan jajallaa. Keenyaa miti nuti Itoophiyaa miti nuti Oromiyaadha Oromoodha nuti oodha nuti malee Itoophiyaa miti mirga qabna falmachuudhaaf biyya keenyaaf Oromiyaa keenyarra falmachuu mirga qabna afaan feenee haasawu mirga qabna afaan Amaaraatis haasawu dhabu mirga qabna haasawu xinnaani gabbaalee afaan Amaaraa haasawu xinnaani naasu hin dhufa afaan Oromoo ka qulqulluu cabii hin qabne akka bishaan irra qaliilaa qabna jechuudha saniifuu afaan biroo maaliif haasawina afaan osoo qabnu afaan bareedaa loqota bareedaa qabna keessan afaan bari walii gurgurtanii ganda keessaa walii fiddanii afaan Amaaraa jechuun afaan ganda keessaa walii gurguramee dhufe afaan hunda keessa kan jirra keessa hin jiru jechuudha afaan hunda keessa jira afaan Amaaraa afaan. Tartiiba hin qabne ni muun haasofnu haasofnus afaan funyaan jala afaan itti deebisnee ittiin furmaata godhachuu dandeenyu malee Itoophiyaa miti jennee garuu falmachuudhaaf mirga qabna maaliif jennaan Itoophiyaa miti jennee Oromiyaadha Oromiyaan Oromiyaadha nuti Oromiyaa biyya jiitu biyya badaatu qabna biyya uumamaan badaatu qabna Itoophiyaa deemnee akka falmannee amataa gadaa Itoophiyaa isin faarsaa jiraan dhufeetanii laa hin faarsinu kam yaa hin beektii qaalii hin faarsinu isin hin jee maaliif jennaan atummaan faarfadhu jiraadhu afaan Amaaraa kan hin beekne afaan Amaaraa hin afaan Oromoo hin beekne afaan Amaaraa afaan Oromoo hin madduujiini isa san hin jee nuti afaan bareedaa qabna garuu afaan irraa cabii hin qabneen isin hin jaa akkasii saniifuu intala sanii na arse biyya buraatiis biyya teetii galtee nuti Oromoo eeggalle Oromiyaa takka isa jirtu keessa dhaabbattee akkana keessaa shukuraa jirtu. Tamtame Oromiyaa abarii irraa affatte biyya teenyaa bar lammii teenyaa bar badala nuti gabbaanee biyya teenyaa keessaa bahe biyya teenyaa uummadhu siin jedhu ati gabbaatee afaan biroo uummadhu afaan biroo akkas ta'e jettee wanni yettaa jechuudha diqaalaa kana akkasi barsiise sitti asaase jechuudha diqaalaa milik lammaffaa milik hin taatu siin jee akkamatti milik lammaffaa taate farda gubbaata abadan yoomillee siin kanneen akkamirraa laata harka siin kanneen amma booda harka inuma hin kanneen nuti Oromoo akkana laata.
harka hin kanin akkana taane jirra jechuudha. Saniifu oromoo teenya if jajjabeessa wal jajjabeessa bikka kalaxa agartanitti inuma dalgati hin cabina. Kutan rabbi lubbuun tun ol baate malee gati hin baate bikka agartatti dhugaa dubbattu dhugaa irratti malee hijiba irratti inuma hin jirre. Maali hijibdee turra dhugaa dubbattee turra sii jira. Maali dhugaa yoo dubbatte seenaa siyaasa seenaa si dubbata. Haacaaluun ol bee dhugaa dubbattee du'ee jechuudha. Seenaa hambifatee du'e. Hin malee hijiba dubbattee hin duudhe. Silaa hijiba dubbattee ni jira amma. Siigalee dhugaa dubbannaan ture nutis dhugaa irra ni tuura. Dhugaa irratti Oromoon dho'isaa hin beektu dhuga beekti malee. Kijiba dubbannee hin jiraannu. Kijiba wal sobaa afaanii wal sobaa ilkii adii wal agarsiisaa noo. Noo yoomillee akkasitti hin jiraannu. Afaan Amaaraati achittis afaan biroo guutuudha ni haasoyna. Garuu afaan sumaaf magan afaan qushaashaa afaan walii guurtanii qushaashaa kadhachuu turtaniini. Qaamni qabna waa hedduu qabna. Akkaan ni yaaddee waa hedduu haasawaan jee saniifuu haadha kaan nuti fincarraa kana isiin isaa haasawittu haa dubbattu eegas godhu waan naafee ani ni haasawaan isiin jaa. Waawu mashaallah tabaarakallah hullee ni haasawaa bittee jirti waan haasawaa takka qabu mashaallah hullee ni narra guutu. Darraatadha mashaallah tabaarakallah haasawaa tokko haambistee hin qabdu haasawaan ansila haasawaa fuuldura caqaa yeddee qabuun dafittee jirti kadhaloonni keenya ganaa haasawuu siisin irraa haasawatee jirti haasawaa siqee namni qacarra dhaggeeffate waa hedduu keessaa fudhate waa hedduu keessaa barnoota fudhate jechuudha. Akkasuma anis xiqqishuma takkaraa sirriitti dheeressu abbootiin keenya gabrummaa keessa du'an hayyoonni keenya meeqa gabrummaa keessa du'an qabsaa'onni kufaa qabsoo itti fufaa. Adawwii firaa baasaa alaabaa nama gad buusaa teessan ol baasaa osoo jaanii dhuunfa. Alaabaa bareeddu badhaatu qabna laata. Badhaatu qabna. Alaabaa hin walitti qabne laata. Hayyoota isaa akka jaarraa abbaa gataa. Akka jaarraa qabna. Yoo isin mul'ate ijoollee mul'atu. Akkasii osoo hayyoonni keenyaaf akka jaarraa kun jiranii hayyoota hedduu jira jechuun viidiyoo kana keessa waa yeroo nuuf hin fuuneef maqaa viidiyoo akka isinitti dheeressiniif maqaan lee hunda kaasuu hin dandeenyu hayyoonni keenya osoo bilisummaa barbaadaniiti itti wareegaman. Dhiifama osoo bilisummaa barbaadanii itti wareegaman abbootiin keenya gabrummaa keessa dhalan nuti gabrummaa keessa dhalanii gabrummaa keessatti ilmaan keenya dhalle ilmaan keenya garuu ilmaan isaanii gabrummaa keessa dhalachuu hin qaban nuti jaarraan 21ffaa hammaan tana jiru kun qeerroon hammaan tana jirtu kun bilisummaa biyya kanaaf fidu qabna akka alabbaanii kanatti bilisummaa kan hin finne galuu hin qabnu bilisummaa baane bilisummaan galuu qabna jechuudha. Dhaamsi kiyya gabaabsiitiin isin hima maaliif akka viidiyoon isinitti hin dheerinne qeerroo teenya akka alabbaatanitti alarraa hin galina akkasumatti itti fufaan isin jaa jechuudha. Yaada seeta qabdaa. Yaada wanni hin qabu ammaas namticha bartee abiyyoota waan kanaaf hin qaba. Arra abiyyoota kan na kaaste maali namticha kanaa sukkuran akkaase hin gubadde yaa'u hin gubadde akka kiyya kan ho'ee jiraatan. Maaliif gachiistanii hin raftan akkam garaa kiyya gubate kanatti gachiisee hin rafu waan silaa bikka inni jiru agartee silaan biyya jiraadhe bikka inni jiru agartee kan taatu akka malee taatus dalayyuu isaa ta'eetiin dhaqaaf hin qabu. Siimaafiin dalageejeetiin dhaqee irraa dalagee galaati isin hin jedhe. Maaliif jennaan garaan na gubate hedduu na gube inni kun oromoon isa guddistee oromoo hojii jiraatee oromoo hojii dhugee akkami qorii waadaa isan qabne qorii waadaa ta'u jinyaata nama qabdii bara yaabbaleen kiyya maala kun qorii waadaa si qabu qabdi yaa obboleessa naftannaa yaa naftannicha yaa naftannicha ati nama keessan jirtu diqaalaadha qushaasha walitti qabanii si fidanii ishi. Gaafa san silaa dhalachuu baattee badalaa fi dhalattu gaafa san uumaan ta'e silaa ganda biroo kutte sonkii keessidhaa irra sii jirtiin isiin jaa saniifu. Akka wanniin isiniin jechuu barbaadu gamanumaan akkanaa wanniin namticha kanaatu hedduun aarseessanii fi isa irraa haasa'uu dhufe akkasii dhiifama yoon isinitti balleessees yoon badii qabaaddees koomantii jalatti maaliif akkana jettee akkana hin jedhinii naan jettee warri na jajjabeessitanii harara na deebisanis gorsa keessanii fudhadhaa waan isin naan jettanii fudhadhaa akkuma xiyyee gorsa kiyya fudhatanitti anillee ta'e isa fudhachuuf abdii guutuu duudaballaan isinii qabaan isiniin jaa akkasii. Akkas egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya namni akka keenyaa kanatti haasee baafachuuf hedduu jira garuutu warri fursaan isiniif fannamee ol baha sawaan isiniif jaa inshaallah viidiyoon keenya kun akkasiin itti abdiin qaba hanqa viidiyoo biraati walitti deebiin kuulanni galatoomii yaada kan ka'e ibsachuu keetti fara chaanala kee irra duftee hanqa viidiyoo biraati walitti deebiin wassalaamu alaykum wa rahmatulahii wa barakaatuh.